Halkanuma sana bulee ganama subiidhaan makiinaa kontiraataatiin ba'ee isiniin jedhaa. Dhiifama naa godhaa, warritu wal hin argin baane, dhiifama naa godhaa, isinin jaalladhaa, isin obbolaa kootii. Eenyummaa koo hadhaatiif, eenyummaa koo hadhaa kana, utubaan koo ummata aanaa Sattammaa magaalaa Gaattiraati. Hajji Abdusamad Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Isaan jalattan guddadhe. Akka itti waliin guddanne, akka itti waliin baranne nutu wal beeka. Miidiyaa kana irratti abbaan barbaade waan barbaade yoo jedhes, isintu na beeka, anatu isin beeka. Kanaaf dhiifama naa godhaa. Utuu isin na jaallattan, utuu isin na arguu feetanu, yeroo yaala kootiis waan gahaa jiruuf, anis immoo xiqqoo waa'een haadhaaf abbaa kootii waan natti dhaga'ameef, halkanuma tokkittiin bulee ofirra deebi'ee dhiifamaa isiniin jedha, isinin jaalladha, isinin kabaja. Warri miidiyaa irraa immoo firaan maatii godina Jimmaa magaalaa Jimmaa keessa jiran wajjin mana suuraatti suuraa ka'ee ani hin maxxansine. Suuraa sana Feesbuukii koo irra hin jiru, Tiktookii koo irra hin jiru. Geessanii Boonaa Baaleetti gurraacheessanii, jalqaba diimaa erganii, booddee gurraacheessanii erganii, isa na jaallatuttis isa na jibbuttis warri ergitani abbaa taatan hin beeku. Inni hidhame hin beeku lakki. Hin hidhamne, hidhamuu isa kam? Ibsa bal'aan kennina booda. Suuraa Ishaa ani bulchitoonni durii mana jaraa miti, yaani godina jaraayyuu eenyu bulchaan godina Jimmaa yookiin immoo eenyu Finfinnee keessa kan sirreessaa, eenyu kan godina Jimmaa bulchaa jiru, maal wanta akkana hafeera jedhan. Mana isaa beektaa, biiroo waajjira isaa beektaa, dhattee kabajamtee dubbiftee baataa. Eenyu nama jedha, obbolaadha, hundinuu maatiidha, akka duriitii miti, obbolaatu wal bulchaa jira. Kanaaf hangara kootiin wanti narra ga'e tokkittiin hin jiru. Wallaahii kabaja bakka naqetti ilmaan Oromoo guutuun na kabajanii, na keessumeessanii na geggeessaa jiru malee, namni na hidhes hin jiru, namni na hidhuu yaades hin jiru. Yoo diqqa akka carraa warri miidiyaa irraa hidhamuu qaba maal jedhu kuni aangoo qaba yoo seetan dogoggortaniitu. Nama miidiyaa irraa wanti garagalee ilaalu hin jiru, akka maraatutti ilaalamaa ture. Anuu yaa Rabbi maalan godhaa ture jedheen of sodaataara. Maaliif wanni nu dubbannu haga baadiyyaatti mul'ata. Wanni nu biyya alaa teenya dubbannu edaa akkasitti asitti mul'ata jedheen salphataa jira, yaa Rabbi. Hawaa biraallee salphadhu hin hanne hin bunne suman helanii wajjin geemii taphataa turanii gaafadhe, beektaa, ijoollee naannoo. Ijoollee elanii si furdoosan. Ee, qoy nan gaafadhe, beektaa, ijoollee ala tanii dhufanii geemii yeroo taphattu bakka nutti tolaa dhufnee taap taap sii goona naan jedhan. Bar uummanni naannoo keenyaa immoo uummata ulfaataa, uummanni godina Jimmaa Nasaxamaa ulamaa'ii qofa. Hilanii wajjin yeroo geemii taphattu faa nutti tola minaamin jette, beektaa, ijoolleen durii jennaan taap taap sii goona bakka akkatti mo'attu barbaannaa jedhan. Hilanii wajjin isin geemii taphadhu as teessanii ilaalaa turte jennaan wallaahi si ilaala. Idris Jabana maaliif nu cinqa? Eenyu? Idris Jabana. Idris Jabana natti tole hin godhu, bilookiidhaan bira. Ishi asitti nu cinqaa laafani. Jooniin intalaa keessa kaatee deemu. Ishi. Achumaanii Hilanii wajjin isin geemii taphadhu argituun jedheen, isaan maal godhu jennaan isatti gangalchituu naam. Wallaahi nan saalfadhe, nan saalfadhe, obbolaa koo hangafa, namoota guguddaa. Walumaa galatti Rabbi nu haa eegu, wanti miidiyaa irratti godhamaa ture wanni gaariin hin jiru. Rabbi nu haa eegu, isinin jaalladha, kabajamaa, ani hin hidhamne, nagaa kooti, akkasii isinin jira, galatoomaa. Boodatti fufnaa galgala. Isinin jaalladha, galgala yoo haalli mijate, yoo na jiraadhe abdii wajjin irra deebine yookiin live dhufna, yoon immoo isin jiraanne garuma keessaatiin isinii deebisa. Boonaa galchime. Nan galcha. Na galchi, boonaa kennime. Garuu daqiiqaa tokko qofa, sagantaa guddaan qaba ammaan. Qo'ee naa galchime. Maaf asitti buta kastee butu? Jabanaatti bu'ee kan. ቅድም እኮ ሻቢያ ሻቢያ ነው። Tap tap godhaa jiru. መርዝ ሻቢያ ማለት ነው። አንተ ሻቢያ አውጣ ወደ ከልብ፣ እኔ ያለሁበት ቦታ አገባም ኢድሪስ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዳንተ አልሆንም ብዬ ነው እንጂ ድምፅህን ምስጢርህን ሁሉ ለህዝቡ ማውጣት ወላሂ ወቢላሂ ከይሮ ስመለስ አንተ ያን ቪዲዮ ካላነሳ፣ ወላሂ ከኤርትራ ጋር ጠላት ካላደረግኩ እኔ ውሻ ነኝ። እኔ የጓደኛ ምስጢር አላወጣም። አንሳ፣ ቪዲዮውን ታነሳለህ። ያለበለዚያ ደግሞ ሻቢያ ጋር እኛ ሰላምታ የለንም። ሻቢያ ጠላታችን ነው፣ ድሮም አሁንም ጠላታችን ነው። ወደ ትግራይ የትግራይ ልጆች ወንድማችን ናቸው። ሻቢያ ማለት ጠላታችን ነው። እኔ አገር ገብቼ ያየሁ እኮ ኢሳያስ የሚባለው ሽማግሌ አውሮፕላን የኢትዮጵያ የአዲስ አበባ አውሮፕላን ኤርትራ እንዳይገባ ላይ ጭቃ ምን አባቱ አለው? የኢትዮጵያ አውሮፕላን ብቻ ነው ኤርትራ የሚበረው። የትኛውን አውሮፕላን ነው የቆረጠው? ወደ ሸርሙጣ። እሺ ቦናኮ። ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ሙቤ። ዋሌይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ሲደወል አንቱ ሀቢቢ ላ no ሙቤ ብትሉ no ሙቤ አትበሉ። እኛ ከኤርትራ ጋር ዝምድና የለንም። ቆይ ቆይ። የኤርትራ ሰዎች በጣም ወዳቸዋለሁ። Obboleesso እንግዲህ ammaati hidhamte moo? ቆይ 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 Mubarak, na dhageeffadhu. An dhugaa jirtun dhaabbadha laa dhageeffadhu. Akka nam tokkootitti wal kabanya si kabaja dhageeffadhu. Ani qoosaa kana hin beeku wallahi lazim. Ammaati hidhamtee baate moo hidhamtee hin baane? Tana qofa natti himi. Wallahi bonaa koo, wallahi nagaadhaan footoo kana firootaa wajjin, hiriyootaa wajjin magaalaa Jimmaa keessattan ka'e mana footichaa abdiinis hin beeka ka'eera kanaan dura hadhan footoo jalatti arge. Kijibaan iyyii hidhame jedhanii kaatee naatti ka'anii gurraacheessan malee an fira kootii wajjin ka'e footicha firoota koo keessaa hiriyoota koo keessaa namni maxxanse. Dhageeffadhu, nama gartee nama narratti share godhe ammas irratti share godha. Hoo xiqqaatte ani suuraa uummata burjaajoo wayi baasuu dhabe malee kakaazinaan harki walitti hidhame dhageeffadha jira keenya. Na bira jira. Kakaazinaan harki walitti hidhame maal jedhan wayita live irra seenee uummata kanaa dubbachaatiin ture dhageeffadhu. Uummata irraa dubbataatiin ture, uummata suutii keessatti wallayaa jiru kanarraa narratti dawwalan marraa sadi moo afur narratti dawwalanii live irra na baasan. Mubaarak hidhamee jira, argaa jira bar, Mubaarak hidhamee jira. Mana hidhaa keessa jira. Maal ta'eeti hidhame? Akkuma hawaasaan jecha kunkunuu dhageeffadha. Suuraa hedduun na bira jira jechuudha. Mubaarak hidhamee jira. Maal ta'e hidhamee jira keenya? Muciyyoo leelle moo leelne moo leelle jedha muciyyoo san. Muciyyoo santu hiisisiisee. Isitu hiisisiisee jedha. Booniyee. Dhageeffadha hawaasa keenya. Bonaa. Gadi bahee hawaasa Live kana iyyuu hawaasa malee bonaa koo. Live kana iyyuu wallahi sababii keetiin galee amantii amanuu baattee dhageessa. Sababii keetii, sababii ijoollee na jaallatan viidiyoo wayiitu waraabamee mana keetii naa ergame kun ola. Ila ilaali. Ilaala viidiyoo kana agartana. Ilaa viidiyoo kana agartana, viidiyoo ta'uusaa. Daqiiqaa 40 naa ergamee boonaanii maraataa jira naan jettee obboleettiin koo. Wallahi sii fi ijoollee achirraa dubbataa turan hidhamuun qabu maaloo maaloo tokkoffaa namni calluma jedhamee bakkee keessa qabamee hidhamaan jiru boonaa koo waan asitti keessaa lammaffaa immoo siifan dawwalaa sadaffaan immoo warra hidhaa naa hawwe jalumaaf haa ta'u li'iltii ateettu immoo namni si dhaga'u hundi maqaa si waamuu barbaadu blockiidha na biraa li'iltii jedhamtu mukarra kaa'amte jechuudha tuu biyya kana jiraatti mukarra kaa'een fuudhe naanna kabaja dubartiitiin malee lakkiin galchaan kanaaf blockii ofirraa godheera. Yoonni si arrabse ammas dubartiin gadi haadhi immoo mubee maal dubartii hunda arrabsuudha maal maal jedhanii kanaaf abbaasitti erges bareera. Yoo kan biraa ta'e immoo keessaan waliin haasofna. Ati naa jiraadhu obboleessa koo qaalii si jaalladha. Akkasitti hayyee galatoome. Ani ati nagaa naga ta'uudha. Ani ammoo natti himanii sagalee si ta'uu dhabuun kan koo ani eenyuuf illee yoo taate dhugaarra dhaabbadhee dhugaaf sagalee ta'a. Ani qaatti qaalitti iyyuu mana kan koo gurbaan kun waan tokko ta'ee jennaan itti gaafatamuu mataa keetti keetti jedhee wallaahi sime sanuu mana kiyyatti waamee jechuudha. Kanaafuu ati baga rabbiin fayyaa kee sii kenne. Hadhallee borullee yoo taate ka sagaleen bilbilanii natti himanii miti guyyaa 2 onlineii irra hin jirtu. Ani wanti shakkii natti ta'e kaleessa dheengadda har'a onlineii irratti sin agarra ni beekta waan taateef kanarra dhaabbadhee sagalee ta'e hadhallee sagalee ta'u borullee sagalee ta'u hin dhaabu jechuudha kanaaf. Ati rabbi fayyaa kee sii haa kennu, bakka deemte rabbi si haa ga'u. Hundi keessanuu hawaasa keenya yoo waan barbaadan jettan Mubaaraka obboleessa kiyya, ani obboleessa kiyyaa ol jaaladha, obboleessa kiyya irra natti aana yoo jedhe soba hin jedhamu jechuudha. Kanaaf hadhallee borullee yoo taate nama kanarra wal hin dhiibnu jechuudha. Dhugaarra dhaabbanna, dhugaaf dhaabbanna jechaaf gocha namaati wanti nu duuba deebisu tokko hin jiru. Boona dhaggeeffadhu siifan dawwala nama tokko wal lolin. Hin du'e jedhaan tureema. Hin du'e jedhamee siin dawwalamne. Maa waamee kanaan jechaa jira. Wallaahi laziin bar waamee kanaan jechaa ture. Hin du'e jedhamee sitti hima miti sana wanti caalu hin jiru ani hin duune siinan jira bonaa koo namaan wal lolin siin jedhe calluma hidhiisi. Ajedhan. Gaafa rabbi jedhan dubbadha. ኢድሪስ የምትባለው ሻቢያ ማለት ነው። አባትክ ኢሳያስ አንድ አውሮፕላን ብቻ ነው ወደ ኤርትራ የሚበረው፣ እሱም የኢትዮጵያ ነው። እሱም የኢትዮጵያ እሱንም ደግሞ የኦሮሞ መንግስት እያስተዳደረ ስለሆነ ነው እንጂ የሌላ መንግስት ቢሆን ወደ ኤርትራ ዝር አይልም ነበር። የኦሮሞ መንግስት ስለሆነ ልጁ ማለት ነው ኤርትራን ሰላም አድርጎ ወደ ኤርትራ አውሮፕላን እንዲበር አደረገልህ። አባትህ ያ ሽበታም ማለት ነው ምን አለ ታውቃለህ? የኢትዮጵያ አየር መንገድ ወደ ኤርትራ እንዳይገባ ብሎ አበደ አሉ እና ላቡክ በለው ምን ይቀርብናል እኛ? አንተ ጥንብ ሻቢያ መጣላለሁ። ወላሂ ድሪስ የአንተ ምስጢር ሁሉም ማለት ነው ቪዲዮ ካላነሳክ እኔ ካልሰራሁልህ አባቴ አልወለደኝም። አንተ ወንዱ ነክ። እኔና ጆን ዳንኤል ኢትዮጵያዊ ነን እኮ ከፈለግኩ እንጨት ሰክቼ አሁን መውጣት የለበትም የማለት መብት አለኝ። ኢትዮጵያዊ ነኝ። እኔም ጆንም እኩል ነን። ከመሰለኝ አየር መንገድ ረብሿል አይወጣም የማለት መብት አለኝ። ከመሰለኝ ደግሞ አይ ልጁ ጓደኛዬ ቢሆንም አጥፍቷልና መንግስት ይቅርታ ማለት መብት አለኝ። አንተ ሻቢያ ምን አገባ? አንተ ምን አባ ገባ? ውሻ። Bakka mubeenii miira keessa galee boonaa kiyya galatoon ulfaadhu. የተከበራችሁ የተወደዳችሁ ወንድም እህቶቼ dhimma obboloota keenya Arsii fi Baalee sanaaf. No ወይ አርሲፍ ወሎ ሰናፍ ጃርሱማ ቀብና አምባይን ስንጃለዳ ሙቤ ሰላም ነው፣ አልታሰረም። ይህንን ልነግራችሁ ነው። እህታችን አሲያ እዚህ ጋር ነሽ። ሙቤ ታስሯል ተብሎ አጀንዳ ነበረና እንዳልታሰረ እያረጋገጥኩኝ ነው። ጅማ እኔ ጋር መጥቶ እኔ ጋር ነው ያለው። ይህን ልነግራችሁ ነው። በጣም ወዳችኋለሁ። ማሰላማ፣ በኋላ እንገናኝ። Halkanuma sana bulee ganama subiidhaan makiinaa kontiraataatiin ba'ee isiniin jedhaa. Dhiifama naa godhaa, warritu wal hin argin baane dhiifama naa godhaa, isiniin jaalladhaa, isin obbolaa kootii. Eenyummaa koo hadhaatiif eenyummaa koo hadhaa kana utubaan koo uummata aanaa Sattamaa magaalaa Gaattiraati. Rajab Samir Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu, isaan jalattan guddadhee. Akka itti waliin guddanne, akka itti waliin baranne nutu wal beekaa. Miidiyaa kana irratti abbaan barbaade waan barbaade yoo jedhes isintu na beeka, anatu isin beekaa. Kanaaf dhiifama naa godhaa, tuusin na jaallattanu, tuusin na arguu feetanu. Yeroo yaala kootiis waan gahaa jiruuf anis immoo xiqqoo waa'ee haadhaaf abbaa kootii waan natti dhaga'ameef halkanuma tokkittiin bulee ofirra deebi'ee dhiifamaa isiniin jedha. Isiniin jaalladha, isiniin kabaja. Warri miidiyaa irraa immoo firaan maatii godina Jimmaa magaalaa Jimmaa keessa jiran wajjin mana suuraatti suuraa ka'ee ani hin maxxansine. Suuraa sana Feesbuukii warra hin jiru, Tiktookii warra hin jiru geessanii Boonaa Baaleetti gurraachessanii, jalqaba diimaa erganii booddee gurraachessanii erganii isana jaallatuttis isana jibbuttis warri ergitan abbaa taatan hin beeku. Inni hidhame hin beeku, lakkii inni hidhamne, hidhamuu isa qaba. Ibsa bal'aan kennina booda. Suuraa Ishaa ani bulchitoonni durii mana jalaa miti, yaani godina jalaayyuu eenyu bulchaan godina Jimmaa yookiin immoo eenyu Finfinnee keessa kan sirreessaa, eenyu kan godina Jimmaa bulchaa jiru, maal wanta kana hafeera jedhan. Mana isaa beektaa, biiroo waajjira isaa beektaa, dhattee kabajamtee dubbiftee baataa. Eenyu nama jedha, obbolaadha, hundinuu maatiidha, akka duriitii miti, obbolaatu wal bulchaa jira. Kanaaf hangara kootiin wanti narra ga'e tokkittiin hin jiru. Wallaahi kabaja bakka naqetti ilmaan Oromoo guutuun na kabajanii na keessumeessanii na geggeessaa jiru malee namni na hidhes hin jiru, namni na hidhuu yaades hin jiru. Yoo diqqa akka carraa warri miidiyaa irraa hidhamuu qaba maal jedhu kuni aangoo qaba yoo seetan dogoggortaniitu. Nama miidiyaa irraa wanti garagalee ilaalu hin jiru, akka maraatutti ilaalamaa ture. Anuu yaa Rabbi maalan godhaa ture, of sodaataara. Maaliif wanni nu dubbannu haga baadiyyaatti mul'ata. Wanni nu biyya alaa teenya dubbannu edaa akkasitti asitti mul'ata jedhee salphataa jira. Yaa Rabbi, hawaa biraallee salphadhu hin hin bunne suman helanii wajjin geemii taphataa turanii gaafa dhibeetta ijoollee naannoo. Ijoollee eelanii si furdoosan. Ee, qoy nan gaafa dhibeetta ijoollee ala tanii dhufanii geemii yeroo taphattu bakka nutti tolaa dhufnee taaf taaf sii goona naan jedhan. Bar uummanni naannoo keenyaa immoo uummata ulfaataa, uummanni godina Jimmaa Nasaxamaa ulamaa'ii qofa. Helanii wajjin yeroo geemii taphattu faa nutti tola naan jette beektaa ijoolleen durii jennaan taaf taaf sii goona bakka akkatti mo'attu barbaannaa jedhan. Helanii wajjin isin geemii taphadhu as teessanii ilaalaa turtan jennaan wallaahi si ilaala. Idris Jabana maaliif nu cinqa? Eenyu? Idris Jabana. Idris Jabana natti tolin gol bilookiidhaan bira. Ishi asitti nu cinqaa laafani. Jooniin intalaa keessa kaatee deemu. Ishi. Achumaanii Helanii wajjin isin geemii taphadhu argituun jedheen, isaan maal godhu jennaan isatti gangalchituu naami. Wallaahi nan saalfadhe. Nan saalfadhe obbolaa koo hangafa namoota gurguddaa. Walumaa galatti Rabbi nu haa eegu, wanti miidiyaa irratti godhamaa ture wanni gaariin hin jiru. Rabbi nu haa eegu, isinin jaalladha, kabajamaa, ani hin hidhamne, nagaa kooti, akkasii isinin jedha, galatoomaa. Boodatti fufnaa galgala. Isinin jaalladha, galgala yoo haalli mijate yoo na jiraadhe abdii wajjin irra deebine yookiin live dhufna, yoon immoo isin jiraanne garuma keessaatiin isinii deebisa. Boonaa galchime. Nan galcha. Na galchi, boonaa kennime. Garuu daqiiqaa 1 qofa, sagantaa guddaan qaba ammaan. Qo'ee na galchime. Maaf asitti buta kastee butu?